Harka fuuni akkam jirtu kabajamtoota fi daawwattoota televezyiinii waldaa qulqullootaa kun oduu torbanii isiniif qopheeffanneedha. Oduu waliin ana Firaa'ol Haayiluuti. Hangafoota oduu. Qulqulleettiin mana kiristaanaa ayyaanota kabajuun ishee aadaa hojii kan dadhabsiisu akka hin taane beekuun barbaachisaadha jedhame. Hawaasni tokko barsiisa mana kiristaanaa beekuu dhabuu isaaniitiin hanga eegamu foonii fi dhiiga isaatti akka hin dhiyaanne taasiseera jedhame. Guddina daa'immanii Ortodoksii irraa haala eegamuun hojjetama akka hin jirre ibsame. Balaawwan tasaa uumamaniif hawaasni kiristaanaa nahuu akka hin qabne ibsame. Manneen kiristaanaa fakkii qulqullootaaf baasii baasan hambisuuf kutaan fakkiiwwanii wiirtuu Finfinnee haala haaraadhaan hojii jalqabe. Manneen yaa'ii cimsuun mana kiristaanaaf bu'aa buusuudha jechuun barsiisonni manneen yaa'ii dubbatan. Oduu bal'inaan. Qulqulleettiin mana kiristaanaa ayyaanota kabajuun ishee aadaa hojii kan dadhabsiisu akka hin taane beekuun barbaachisaadha jedhame. Kitaabni qulqulluun hojjechuu kan hin jaalanne hin nyaatin jechi jedhu barmaata dadhabina kan balaaleffattu cimina hojii kan deeggartu qulqulleettii mana kiristaanaa bu'aan dadhabinni fiduus yeroo mara ni barsiifti. Namoonni tokko hojii barsiisummaa akka ta'e kan yaadan ni jiru kan jedhan barsiisaa Isaayyaas Habteen qulqulleettiin mana kiristaanaa ayyaanota yaadannoo akka kabajnu qofa osoo hin taane akka hojjennus ni barsiifti. Hawaasni kiristaanaa hojii ciminaan akka hojjetanii fi ayyaanota hangam akka kabajuu akka qaban ni ibsu kan jedhan barsiisaan Isaayyaas guyyoota torbanii keessaa guyyoota 5 akka hojjennuuf manni kiristaanaa ni ajajji akkasumas ji'oota keessaa guyyoota yaadannoo qulqullootaa ta'anii fi waggaatti ayyaanota jiran akka kabajnu ajajamneerra jedhan. Dhumarrattis mana kiristaanaa qeequun dura beekutu dursaa kan jedhan barsiisaa Isaayyaas manni kiristaanaa hojiin akka hojjetamuuf daran akka jajjabeessutu kaasuun maalummaa fi sababoota guyyoota kabajamanii adda baasuun akka barbaachisus kaasanii jiru. Hawaasni tokko barsiisa mana kiristaanaa beekuu dhabuu isaaniitiin hanga eegamu foonii fi dhiiga isaatti akka hin dhiyaanne taasiseera jedhame. Biruuk Baraddad dabalata qaba. Wangeela Yohaannis irratti foon koo kan nyaatu dhiiga koos kan dhugu jireenya bara baraa qaba. Anis guyyaa dhumaatti isa nan kaasa. Foon koo nyaata dhugaa, dhiigni koos dhugaatii dhugaadha jedhamee barreeffameera. Haa ta'uutii hawaasni kiristaanaa tokko ilaalchi dogongoraa foonii fi dhiigaa akkasumas barsiisa mana kiristaanaa sirriitti beekuu dhabuutiin qurbaana qulqulluutti akka hin dhiyaanne isaan taasisa kan jedhan Maggaabii Haddiis Abbaa Abrahaam Garramaw osoo dhiigaa fi foon isaa guyyaa sanbataa fudhatanii gaariidha yoo hin taane garuu raajii maaramii dhageeffatee haa deemu jedhamee barsiisni jedhu sirriitti ibsamuu dhabuun isaa sababa ta'uu akka danda'u kaasaniiru. Irra caalaatti hawaasni ilaalcha qurbaana yeroo tokko fudhannaan cubbuu osoo seenee hoo yaanni jedhu waan isaan jeequuf sodaatu kan jedhan Maggaabii Hayimaanoot haa ta'uutii kun sirrii akka hin taane beekuun barbaachisaadha jechuunis kaasaniiru. Dhumarrattis hawaasni kunniin ilaalcha qurbaanaaf qaban akka jijjiiraniif kolleejjiiwwan hafuuraa xiyyeeffannoo kennuun hojjechuu fi lubootaafis leenjii adda addaa kennuun akka barbaachisu dubbataniiru. Yeroo ammaa maatiin ijoollee isaanii wajjin walitti dhufeenya gaarii qabaachuu fi naamusaan guddisuu irratti rakkoowwan hedduun isaan mudata. Kunis rakkoolee yeroo gahaa kennuu dhabuu fi yeroo sana akka gaariitti fayyadamuu dhabuu irraa maddanidha jedhu gorsaan hooggansa barnoota fi xiinsammuu luba Dooktar Amsaaluu Ayyaalaw. Maatiin dubbii isaanii akka kaleessa osoo hin taane akka baraatiin wal simsiisuu akka qaban himaniiru. Itti dabaluunis rakkoon kun kan uumame guddina daa'immanii Ortodoksii haala eeggamuun hojjetamuu dhabuu akka ta'es ibsaniiru. Daa'imman mana kiristaanaa akka deemaniif ijoolleen gaabbii waliin hariiroo akka qabaataniif gorsuun wal qunnamsiisuun akka barbaachisus dubbatan. Akka furmaataattis tajaajiltoonni mana kiristaanaa fi maatiin Ortodoksii hojiin cimaan nurraa eeggamas jedhaniiru. Muddee 10 bara araaraa 2018 taabotonni iddoo bultoo kabaja irraa gara dirree cuuphaatti akka imalaniif waan barbaachisu hunda manni kiristaanaa qopheessitee jirti. Amantoonni Ortodoksii uffata adii uffachuun taabota faana bobba'uuf mana isaaniitii gara manneen kiristaanaa naannoo isaaniitti gammachuu ilillee fi faarfannaadhaan deemaniiru. Dargaggoonnis kabaja taabotaatiif afata afuun karaa qulqulleessuun marga afuu fi wantoota barbaachisan mara taasisuun dirqama ijoollummaa mana kiristaanaa isaanii yommuu ba'atan
ni mul'atu. Akkuma hundaattis dargaggoonni kooyyee faccee hojii kana raawwachuuf qophaa'uun taabota faana deemuu eegalan. Muddee 10 bara araaraa 2018 akka isaan yaadan osoo hin taane garuu akka eeyyama waaqayyootti ta'ee taabota waliin imalaa kan turan dargaggoonni 4 balaa elektirikiitiin battalumatti lubbuun isaanii darbuun isaa ni yaadatama. Mana kiristaanaa Fantaa Madaanalamiif ayyaana kataraa fi qindeessaa kan turan dargaggoonni kun balaa tasaa kanaan lubbuun isaanii darbuun hawaasa kiristaanaa maraa rifachiisee ture. Dhimma kanaan wal qabatees hojii gaggeessaan kutaa lallaba Shaggar teessoo lubootaa kooyyee faccee fi galaan liiqa lissaanaat luba badhaasaa tolaan maatii firoottanii fi hawaasa kiristaanaa maraaf jajjabina akka hawwan turtii waajjira keenya waliin taasisaniin himaniiru. Akkasumas sirna gaddaa taasisuuf hawaasni kiristaanaa akka argaman dhaamuudhaan iddoo maatiin isaanii jiranitti deeggarsi maallaqaa itti fufiinsa qabu taasisuuf akkaawuntii banuun akka taasifamee fi sassaabamuunis raawwatameera jedhan. Itti dabaluun hawaasni kiristaanaa balaawwan akkasii fi kanneen biroos yommuu uumaman rifachuu yookiin nahuu akka hin qabne tajaajilummaa isaanii irraa fagaachuu akka hin qabnes dubbataniiru. Fuulduratti ammoo of eeggannoo barbaachisaan akka taasifamus dhaamaniiru. Manneen kiristaanaa fakkii qulqullootaaf baasii baasan hambisuuf kutaan fakkiiwwanii wiirtuu Finfinnee haala haaraadhaan hojii jalqabe. Oduu dabalataaf Biruk Baraddad. Wiirtuun Finfinnee kutaa fakkii qannoonaa fi dogmaa mana kiristaanaa eeguu fi eegsisuuf hojiiwwan garaagaraa hojjechaa jira. Kutichi hojiiwwan hojjetu keessaayis manneen kiristaanaa baasii fakkii qulqullootaaf baasan hambisuun isa tokkodha. Dabalataanis manneen kiristaanaa humna hin qabneef qarshii 60,000 ol baasii irraa oolchuun isaa beekamee jira. Jidduutti hojii kana addaan kutee turus yeroo ammaa ciminaan hojjechuu qabna jechuun dubbataniiru. Qannoonaa fi dogmaa qulqulleettii mana kiristaanaa eeguun hojiiwwan manneen kiristaanaaf qaqqaboo ta'an ni hojjenna jechuun ergaa isaaniis dabarsaniiru. Mana kiristaanaa Abuna ገብረ መንፈስ ቅዱስ አትላንታ መካነ ሕይወት deeggarsa taasisee keessaa mana yaa'ii falaga aamroo qulqulleettii Sillaasee Arseemaa Bahar Daarii fi manni yaa'ii Finoota Salaam yaadannoo eebbifamu Abuna Toomaas ni argamu. Deeggarsichis yeroo isaatti argamu isaa akka isaan gammachiises dubbatan. Barreessaa koree mana yaa'ii falaga aamroo qulqulleettii Sillaasee Arseemaa Bahar Daar kan ta'an obbo ገብረ መስቀል akka jedhanitti yeroo rakkoo baaftota guyyaa rakkoo ta'anii beela'aa kan barataniif qabdaniirtu jechuun deeggarsicha akka itti fufuus dhaamaniiru. Manneen yaa'ii cimsuun mana kiristaanaaf bu'aa buusudha kan jedhan ammoo barsiisaan Mazgaba Qaal Gabra Hiyoot deeggarsa taasifameef galateeffataniiru. Egaa kabajamtoota fi daawwattoota televezyiinii Waldaa Qulqullootaa oduu torbanii isiniif qopheeffanne kanumaan goolabama. Qophiilee televezyiinii Waldaa Qulqullootaa hafan waliin turtii gaarii.